طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير بسم الله داعي. مرحبا الحمد يا لله خير رب داعي. مرحبا يا الصلاة والسلام خير على داعي. أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tun sagantaa siiraa rasuula keenyaa salawaatu rabbii wasalaamu alayhi sallallahu alayhi wasallam jedhan hoggaa rasuulli keenya maqaatu qabne kutaa 17ffaadhaati. Torban isa dhaabne ijoolleeti torban dabree rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallamii Makka ummata badaasan ummata garaa jabaatu san Qureeshii isaan dhiisee biyya isaaniitirraa karaa Madiinaadha hijiraa godaansa. Rasuulli sallallahu alayhi wasallamii eegalee odoo karaa deemanii namoota gaalaan dhibba isinii kennina jedhanii itti bitanii isaan keessaa Suraaqa ibnu Maalik faan gaala fudhachuu jecha rasuula dhufanii achi booda rasuulli Suraaqaan lafa itti ajajee lafti qabdee Suraaqa waywaatee achi booda harkaa rasuulli hoggu 3 moo 4 hogga inni akkasitti deddeebi'ee gadhiisee achi booda ganda Ummu Macbad warra haadha Macbad achi dhaqanii re'eettii qal'ata keessa sallallahu alayhi wasallam aanan elmanii ganda hunda obaasanii dhuganii odoo karaa Madiinaa deemu jiranii kara dhaabneen isiniin ja'a. Arraan tana hogga isaan Madiinaa seenanii fi simannaa warra Madiinaatii fi jireenyi warra Madiinaa eenyu faa jira Madiinaa keessa waan jiru wajjin laalla inshaallah. Hogga rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallam salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi qaceelan karaa eessa karaa Madiinaa. Madiinaa guyyaan rasuulli sallallahu alayhi wasallam dhaqan kun gaafa hijiraa islaamaa amata 1400 jennee kayzaabnu kun gaafa kana kuno rasuulli sallallahu alayhi wasallamii odoo deema osoo deema kiiloomeetira 500 hangam takka ni beektanii fakkeenyaaf dirree dhawaa fi finfinnee jidduu lafa ga'u fardaan gaalaan deemaa ilaa hanga Madiinaa warri Madiinaa ni eega rasuula sallallahu alayhi wasallam arra dhufa jedhanii gandi sahabaan duruu baqatanii dhaqanii achi jiran warri Madiinaa bahanii timira gubba beekaa arra dhufa jedhanii guyyaa hanga karaa kana deeman ni beekanii eegan rasuula keenya sallallahu alayhi wasallam gara rasuulli dhufee bakka Madiinaa asiin seenan karaa qallaa akkana Madiinaa asiin seenanii jira. Maal jedhaniin thaniyatul wadaa jedhaniin harra dhaammannaatiin akkana as seena rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Isaan amma maal jedhan simatan rasuula keenya akkasin rasuula keenya sallallahu alayhi wasallam nashiidaa tanaan simatan maal jedhan طلع البدر علينا من ثنيات الوداع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي. أكن جت على سمتها طلع البدر علينا جيني نورتي أسئفة نور ملته رسول صلى الله عليه وسلم جاء فكيسني ثنية الوداع حرت أمنا والنجاني في مال بيتا هو نم لال هو مدينة را ديمو ديمني هونو أتشجه ودجاني هو بكسرين أكنك كسنت لب جتا سينار كان أتشبودا هو رفوس نمني أتشرانا كان متان ساتي كوديكو ملتي أكسي أول ملت هونو لال نمني حرت أمنا دا حرانس ديموسان إسا سينجان وقاتي أتشيس ديم أتشين أسمولتي رسول الله صلى الله عليه وسلم حرت أمنا تنجيني نتي أسمولتي جان سينس مدينة لا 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 جاء سينس مدينة أس ديم سلالا جا أيها المبعوث فينا يا نبي ربي نتي إرجع جئت بالأمر المطاع وانك علي قد أمون أمري أججموك أمنو وان بريد دولة في الدين أفتي ربي را إرجع ربي تين أفتي جئت شرفت المدينة مدينة سين ألفاتي أتي مدينة ألفان مدينة سين ألفاتي مرحبا يا خير داعي الرجالة داعي ده رسول ربي صلى الله عليه وسلم الرجالة قررين داعي نمقو دعوة نمقو أكسر سين رسول الله صلى الله عليه وسلم إيرا دبرتي. Hundi bahee namni rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam akkasi simatanii dhugaadha Madiinaa ol seeni booda jaalala rabbiitiif sallallahu alaihi wasallam na bira haa bulu rasuulli, yaa rasuula rabbii na bira qubadhu, yaa rasuula rabbii na bira qubadhu jee namuu rasuula gaafa. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam maal jeen? Dhiisaa, watakka irratti waliin dhabina, abalu biraan qubadha irratti ani rabbiitu gaala kiyya kana ajajee jira, bakka gaalli kiyya kun deemee qubate gachiise achiitu qubsuma tiyya jeen rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Gaalli rasuula akkasitti jedha, xiqqoo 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 osoo deemtu bakka masgiinni rasuulaatti ijaarame san, bakka manni rasuulaatii fi masgiinni rasuulaa akka waliin maxxansaa, rasuulli asumaa bee as seenan, achi bakka arraan tana masgiinni rasuulaa jiru san ajaja rabbiitiin achitti masgiinni sun ijaarame. Akkasi dhaqee gaalli sun qubatee zik jee ogga torkosh jee gattaa'ee asi kunoo bakki ja'a achitti mana rasuulaatii fi masgiida rasuulaa jira. Madiinaan hogga san ta'a akkami beeytanii? Madiinaa tana keessa warra rasuulatti amane kana qofaa jira. Warri rasuulatti amane naa isin hima sallallahu alaihi wasallami, sahaabaan radiyallahu anhum lama, al muhaajiruun wal ansaar warra jedhani. Muhaajirri warra makkarraa diin isaanii qabatee dhufe kana jiruuf jireenya dhiisanii warra dhufe san gartee makkarraa sanii muhaajira jedhan. Hayaata isaanii, dukkaana isaanii, mana isaanii, adeerran isaanii, ilmaan isaanii, lafa isaanii ta keessa guddatan san, re'ee isaanii, gaala isaanii, waa hunda isaanii dhiisanii jira rabbi jecha diin keenya fudhannee baqanna jedhanii. Hoggaadha warri irra qubatan kunoo maal jedhaniin? Ansaara jedhaniin. Warra tumsuuf warra re'ee isaan achi dhiisan san daran bakka buusuuf, horii isaan achi dhiisan bakka buusuuf, mana isaan achi dhiisan daran bakka buusuuf, hattaa jaartiin sii kana waan jiru jira, ani haadha warra kiyyaa niitiiti fudhadhu yoo feete je'een Abdurrahmaan ibn Awfiitiin sahaabtichi radiyallahu an hada sahaaba, sahaabticha kana fudhadhu, ooyiruu lamaan qaba, takkarraa fudhadhu, ta Madiina dhiiftee ta Makka dhiiftee, qabeenya keessan ka Makka dhiiftan hin yaaddawina, qabeenyi kiyya keeti, wanni keenya keeysan. Rasuuli sallallahu alaihi wasallam walitti obboleeyyan godhee maal jedhaniin? Jara kan muhaajirtootaa fi ansaara jedhanii. Gareen lammaffaa maali beeytanii? Warra munaafiqa jedhanii jira. Islaamuma kana keessa warra dantaan isaa duraatu qabde eenyu fa'a? Abdullahi ibn Ubay ibn Salul jedhaniin, amiira munaafiqtoota, warra rasuula rabbii jee kijibee rasuula irratti kijibaadha, garaa isaanii keessa summiin jirtu. Ammallee warri akkasiinuma jiran munaafiqtoota. Inna almunaafiqiina fi darki asfali min annaar jee rabbiin. Munaafiqtoonni qixaanni isaanii guyyaa akhiraadha adaabarraa kami beeyta? Karaa gadi irra jalee jannanni akka akkatti ol deemaniin ilaal walirra bareeda, hogga akkatti ol deemu fooqii 10ffaa, fooqii 20ffaa, 100ffaa, 200ffaa jettee akkasitti ol deemtu walirra bareeda. Firdoosi karraa oliiti, karraa macarrasharra jiru san gartee karraa dhumarra jiru san. Azaabni hoo lakka gad deemtuu ni hama, lakka gad deemtu laal darajaan itti aantus tanuma itti aantu irraa hamtu. Rabbi azaaba sanirraa rabbi nagee isin haa baasu, rabbi azaabarraa nagee nu haa baasu. Waliin gareen takka munaafiqtoota warra darka asfalitti rabbi azabu kana. Ta sadaffaadhaa warra yahudaa jedhanii jira, warran amanin yahudaa. Nabiyyiin keenya eenyu jedhan beektaa isaan? Nabi Muusaa. Nuti nabi Muusattis ni amanna, ummanni islaama nabi Ciisattis ni amanna, nabi Ibraahimitti illee ni amanna. Maa kaana Ibraahimu yahudiyya walaa nasraaniyya walaakin kaana haniifa muslima. Muslima ture nabi Ibraahim. Nabiyyoonni nabi Ciisaan muslima ture, nabi Muusaan muslima ture. Isaan duraan itti amanna jedhaniituma kijibanii nabii keenyatti. Hoggaadha nabiyyiin dhufu, akka nabiyyiin dhufu isaan kitaaba isaanii keessatti, kitaaba nabi Muusaa san keessa beekan, nabi Muhammad akka lafa timiraa keessaa ergamu. Akkasitti hoggaadha dhufu lafa timiraa san keessaa eenyurraa ergame? Arabootarraa ergame. Akka malee taanee jaan kana hin qeeballu jaan, nuti waan araba keessaa akkam godhuu qabna? Nu keessaa ergamuu qaba nabiyyiin, nu keessaa ergamuu qaba, yoo nu keessaa hin ta'in nuti hin feenu jaan. Akkasitti hammeenya isaaniitiin maal jedhaniini, hinaaffaa histii isaaniitiin rabbiin islaamummaa isaan dhorkate. Garee sadiin tanaatu Madiinaa jiraata. Yeroo san garee meeqa? Afur: islaamota, muhaajiruun wal ansaar, munaafiqoota warra dhukatee jiraatu, warra if dhoysu, zaahira gaarii fakkaatu, warra yahudaa. Kan Madiinaan kana fakkaatti gaafa san qubsuma Madiinaa booda inshaa Allah. Maaltu itti aanaa? Rasuulli keenya Madiinaa dhufe. As booda insha Allah kutaan 18ffaadhaa torban itti fufti. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Nageennaaf tura. Siiraa rasuula keenyaa sirri qo'adha, sirritti barbaadaa, haxannaa, qo'adhaa, bajjabeessa. Akkas malee rasuula keenya jaalachuu hin dandeessan hanga rasuula sirri bartee rasuula keenyarraa, rasuula keenya waa hunda isaa, rasuula keenya fuulli isaa waan fakkaatu, mataan isaa waan fakkaatu, rifeensi isaa, amalli isaa waan fakkaatu, waan inni nyaatu, waan inni dhugu, waan inni uffatu, akka inni itti jiraatu, tana hunda hanga bartutti, ilmaan rasuula hanga bartutti, maatii rasuula hanga bartutti, sallallahu alaihi wasallam, rasuula keenya sirritti jabeeffadhu siin ja'a. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Eessarraan jalqaba gaare? Haaliqa tolchee si uume, uumaasaa hundaa gara.